Kitaaba meeqaatama haffazdee abbaa warraa ka aalima goote jaartii mucattii Imaamu Maalik ka yoo darasaan dhuftee sheekarratti qaraatu isiin immoo gurfaa yookiin kutaa itti aanu san keessa teessi balbala cufattee wayta darasaan asii kitaaba dogongortu balbala dhodhoyti balbala gawu gawu gooti achumaan sheeyni of duuba deebi'i jedhaan hin beeka akka isiin haffazdee qomaa qabdu Muwaxxaa Ibnu Maalik haffazdee qomaa qabdi. Har'a meeqa muuziqaa meeqatu qoma nu jira har'a muuziqaan meeqa. Ka xiqqoma yoo irraa tuqaniif itti guutu muuziqaa meeqa bara. Albama meeqa haffazee yaa'a. Gaafa gatiin kee ulfinni kee kabaja guddaa keessa ture. Muwaxxaa Ibnu Maalik haffazde, Sahiha Bukaarii haffazde. Ibnu Sa'ad kitaaba isaa Xabaqaatul Kubraa keessatti dubartoota hadiisa Nabi Muhammad haffazan muhaddithaat dubartii 700 barreesse seenaa. Dubartii 700 kitaaba tokko qofa keessatti. Muuziqaa albama meeqatu qoma si jira har'a. Diraamaa fi musalsala meeqa fixxe har'a. Ofii arba'iina hin qaraane, Qur'aanni hin qara'amne. Waggaa 25, waggaa 30 Qur'aana qaraatee hin qaraane. Muuziqaan akkamiin sii haffazama wayita Qur'aanni Rabbi si didu. Si dide moo Qur'aana? Qur'aana si dide. Kaleessa gaafa gatiin kee beekumsaan guddaa ture, Yuunivarsitii dhaabde jalqaba dhala namaatiif. Waggaa 1000 dura namni dhala namaatiif Ameerikaa, Awurooppaa, Awustiraaliyaa biyyoota guddatan gamtooman barnootaan kutan jedhan kana dura namni yuunivarsitii dhaabe dubartiidha. Addunyaa dhala namaa kana keessatti. Maqaan isii Faaximaa, biyyi isiin itti dhaabde Magrib yookiin Morokoo. Faaximat al-Magribiyya namni jalqaba yuunivarsitii dhala namaatiif gad dhaabee jaami'aa mana barnootaa hunda of keessatti ammatu barsiifamee namni keessaa eebbifamu karaa saaqee dhala namaatiif sarara ta'ee faana ta'ee addunyaa tanarraa dabre dubartii si ture gaafa gatiin kee beekumsaan ol ture. Namni jalqaba ogeettii fayyaa waraana keessatti gaafa namni waraana keessatti qaamni madaahee kufu dhayxee qorsaa fi gorsaan yaalaa turte si turte. Rufayda, Rufayda al-Aslamiyya. Abbaa isii irraa dhaaltee barattee Waraana hunda keessatti bakka hunda keessatti isitu qorsaan deema isitu ogeettiidha Madiinaa Nabi Muhammad keessa sallallahu alaihi wasallam. Gaafa barumsaan barattee dhala namaatiif qophoofte gaafa barattee of qartee bor haadha namaa haadha gootaa haadha mootii haadha ulamaa ta'uuf karoora baafattee turte san Ummu Shifaa'in turte. Shifaa. Ogeettiidha isiillee seenaa keessa beekamti. Gaafa gatiin kee fagoo ture, gaafa hayyittii turte, dhiira oomishaa turte haadha Muhammad Al-Faatih ka mucaa ofii fuutee Jogola gurguddaa ummata Qusxanxiniyyaa biyya Turkii subhii baaftee mucaa xiqqaa daa'ima.